Yoo du'aa yarraa tana keessa dantaa dhabdee akkan fedhen jiraadha jette, akkatin feene si gochuu danda'a. Miinzeen haafu moo nafiin? Namni an si argaan jira, fuula kee keessa kee argu, mirga kee ol qabi. Mirga kee ol qabi. Warri caatii keessaa, warri buna keessaa, ol qabi mirga kee. Ay, fuuti kee toluu feeta moo baduu feeta? Barakaan si hojii galuu feeta? Nabiyyiin keenya gaafa fuudhan akka nabiitti fuuta miti. Gaafa Aishaa fuudhanu nabiin waggaa 6tti nikaa godhatan. Waggaa 9tti haadha manaa taatee waliin ciifte ummahaatil mu'miniin. Mee dhaggeeffadhu, bakka kana bareechi. Waan Rabbi hedduu jaraatti biqilche. Rahmata Rabbi hedduu jaraa kaa'ee fuudhaaf heerumni jaraa shari'aa gatamee jenna. Nabiin Rabbi gaafa Madiinaan galan, Ayyoon Aishaa ijoollee ammallee waggaa 9ti. Yeroo isaan dhaqanii Madiinaan gaanu, saatiin fuudhaa hogguu gahuu, ayyoon Aishaa ijoollee afuraan furree taphatti bakkeedha. Yedduu kanaan haadha manaa kootii naa fidaa jedhan, nabiin nikaa godhataniiru. Dhaqanii dubartoonni bakka furaan furreeti Aishaa fuudhanii utuu mana koofeeraan geessin, utuu mana beelloon geessin, utuu waan hin taane dhoqqee hidhiitti hin dibin, utuu warqii jettee siin naa bitaan jedhin, yeroo salaata duhaa Madiinatti Aishaan Rasuula Rabbii turte. Dhaggeeffadhu, akka kana baay'ee yeroo dhuftee ol kennamtu Aishaan, nabiin koo mana keessa taa'u. Ka amma dhiiraa dubartii wal keessa taa'u. Bakka dhiiraatti, bakka aruusaatti, bakka sargiitti caatii waliin gariin achi taa'e. Shari'aa Islaamaa keessa hin jiru kun. Achitti moobaayilii keessaa waa dhaggeeffachuun, teeppii keessaa waa dhaggeeffachuun akka jarri sun barakaan arganne godhuudha abaasa barbaadu. Yeroo Aishaan nabitti ol kennamtu, dubartoonni sila naannoo nabii jiran dhiirri biraa gadi yaa'anii mana ofiitti galan. Eenyutu wal biratti hafe? Aishaadhaa fi nabii kootu wal biratti hafe. Yeroo kanaan nabiin utuu wajjin hin ciisin wudu'a godhatanii, maqaa Rabbii isaaniitiin ka'anii rakaa lama salaatanii, hayyoon Aishaa itti hidhatanii rakaa lama salaatanii as garagalan fuula isiitti, nabiin koo fidaaka abii oromiyaa Rasuulullah. Sallallahu alayhi wa Utuu waa tokko hin dubbatin ittas garagalan, hayyoo Aishaa harka ofii fuudhanii mataa Aishaa takkaanii, siin ijoolleedha. Harka ofii fuudhanii, harki nabii xaharamtuun bareedduun Aishaan halaala isaaniiti. Harka mataa isiirra kaa'anii, yaa Rabbii kiyya jedhan, kitti barakan argaman. Yaa Rabbii kiyya, khayrii Aishaan kun qabdu si kadhee, hamtuu isii ittiin beektu sirraa maganfadhe jedhan. Dubartiin garii yoo fuudhan dallaa namaa diiga. Dubartiin yoo fuudhan sheexaana 50 jala deema. Yoo nama imaana hin qabne taatu. Dubartiin yoo kee intalli yoo kee haadhaaf abbaatti baala gatte, utuu baala gattu achitti illee galgala geessi amala ofiin deemtu. Gurbaan yoo sheexaana ta'e, waswaasa ta'e, yoo tokko dhiisii afur fuudhe, Rabbiin godhuu hin danda'u, sheexaanatti itti taphataa itti fincaane. Yedduu kanaan nabiin eega du'aayii kadhatanii guyyaadha. Qonnee nabiitti kenname. Adamu Sifaat kitaaba Albaanii keessa laaleeti martuu sheekiin. Aannan fuudhanii nabii kootti kennan. Aannan irraa liqimsanii, barakaa niyyatanii, tafaa'uli niyyatanii, waan gaarii niyyatanii aannan irraa dhugan, utuu keessaan fixin Aishaatti qabatanii. Akkanatti mahabbaa yedduu jalaa seenee, jaalalarraa isii waggaa dheeraa eega turanii, isii waggaa 9 fuudhan, nabiin gara waggaa 50 jala dhufan. Isiin ijoollee, nabiin nama guddaa. Haa ta'u, jaalala Rabbiin isiidhaa qaburra, jaalala Nabi Muhammad Aishaa qaburra, jaalala isiin nabii jaallatturra, odoo isiin uffata nabii keessa ciiftu wahyiin samaayiidhaa dhufa. Ummanni shari'aa Islaamaa akkanatti qalaabee kunuunsee bakkaan gahe. Taayyo jara sana barakaa jala deemee seenaa jala deeme. Hatadhaa yeroo fuutu, yoo didichaa fuutu, yoo taphan taaneen fuutu, yoo qalbii ulamaa cabsitu, yoo hayaa masgiidaa dhabde, yoo hayaa quraanaa dhabde, yoo hayaa aalimaa dhabde, yoo miizee shari'aa keessa hin jirre deebifte, akka kasaaraan mana keetii fuudha kee keessa galuuf beeku. Abban intala sanaan gurbaa sanaan utuu wal nyaattu, utuu fuula walitti guurtu, utuu wal gomaatu, utuu wal tuffattu, utuu nama hin ta'in, utuu akka kaansarii qabamee gadi coobdu duniyaa irraa deemta. Kana barbaadda moo barakaa barbaadda? Namni fuuti koo halaala na haa ta'u, Rabbiin sodaadhe, akka shari'aa fuudhe, akka shari'aatti heerume kennadha jettu mirga ol kaasa. Biiraan biyya kanaa haa badu moo hin badin? Matoorri keenya biiraa haa baatu moo dammaaf aannan haa baatu? Makiinaan biiraa baatu isin keessa haa deemu moo hin deemin? Mirga kee ol kaasa. Karuma hundattuu waan Islaama balleessu, waan tokkummaa Islaamaa balleessu, waan diinii Islaamaa balleessu, waan dhaloota Islaamaa balleessu, waan dubra Islaamaa dargaggeessa Islaamaa balleessu. Rabbiin asa fidu moo nutti fidin? Nutti fidini? Mirga kee ol qaba. Makiinaan biiraa baatu biyya kanatti as hin deemin. Matoorri khamriidhaa fi matoorri biiraadhaa fi matoorri waan sheexaanaa baatu biyya kana keessa hin deemin. Irra booda ijoollee keenya matoora keenya Rabbi nu haa xahaaru. Hin jenne amiin na jalaa jedhee. Jirtuu? Mee qeerroon achitti bichee namni du'aa isheenaa sen asitti na haa kadhatanii, biyya Makkaa yoo dhaqan na haa yaadatan jettu bichoon qeerroon bicheen mirga ol kaasa. Qeerroon ol kaasa. Namni shari'aadhaan bulla jettu bicheen ol kaasa. Shari'aan bultu? Qeerroo du'aa Makkatti dhaqe isinii godhu? Shari'aan bultu? Qaalii ulamaa dhageessu? Masjida Rabbii kabaju? Haadhaaf abbaa kabaju? Qalbii waliin cabsitanu? Qalbii ulamaa cabsitanu? Qalbii masjida Rabbii cabsitanu? Qalbii Quraanaa cabsitanu? Abbaan jigaa jira as keessa. Abbaan jigaa jira? Mee kottu abbaa jigaa na bira gahi. Mana gaati moo abbaa jigaa? Maqaa isaa sintu beekaa. Jira nama tokko moo lama? Mee ol laafaa. Sinabaruu biyya abbaa jigaa ta'uu. Kan qabu. Takbiiraa jedhe. Jirtu. Isinii ta'ee ergaan gadi bu'aaru. Mee namni naa ta'e.